addaan muramee dhiifama. Osoo mi'ooyitee deemtu ibsaayyee akkam ibsaa Nuruddin Yusuf leenca kiyya. Ibsaa Shamsuddin. Laal ammaraata professional. Professional. Kawaan itti maraate beeku. Wanni itti maraaddu mirga saba Oromooti. Namni mirga saba Oromootiif maraate mirguma saba Oromoo dubbata. Kajaartii irraa maraates wooma jaartii dubbata. Waan biligaa beeraa hunda anaan wal qixxeessuudhaaf eenyumti nu hin dandayu. Kana uummanni Oromoo hundi ni beeka. Maraataan waanumarraa maraate sin dubbata. Maraatuun tiyya saba Oromooti, mirga Oromooti, mirguma Oromoo saniin dubbadhaan. Maraataa mirga Jawaarii miti, maraataa mirga Azmaarii keessaniitii miti. Maraataa saba Oromoo bal'aati. Intalti ta saba Oromoo bal'aati taniin mirgasii dubbadhe ifaan ifa. Kanaaf maraataan kun maraataa professionala saba Oromooti malee maraataa Johar, maraataa Azmaarii keessanii kana majjeese tiimiti. Yaa an Azmaarii miti. Azmaarii biligaa dubartiidhaaf aarsoo miti. An wallisaa gootaati. Wallisaa saba bal'aati. Isinumaafuu qaanyiidha. Laal. Kana ani ittumaan dhaladhee guddadhe jechuudha. Olii gallee. Tuntana. Akka waaqa ijjatana libsatuu sii miti. Kaleessa ibseetiin jira. Kaleessa ibseetiin jira. Viidiyoo kaleessa irratti. Isin ibseetiin jira. Laal. Hai. Nasir Abbaliza daran heeran Tamrat. Qindeessa maalifati as jirta? Eessa jiru? Tanaaf awwaan irraa maraadheen dubbata. Maraataa professional Oromooti. Maraataa professionalli kasaba Oromooti maraate malee kan namoota dhuunfaatiif maraate miti. Maraataa Jawaar na godhuu barbaadda? Saba Oromoo dhiisee ልብን ቅርትን ይመኛል ጃማሪ ምቀኛ የጉፈታ ዋንጫ በነመሴቲ
Waay amma rabbiin kiyya walis yammaaree boollasina kaa'us. Oh nabbuutee moo ooy xiyya rasuulini waraaname. Kana tuqe moo kiristoositti duula waaqni oromootti duula rabbitti duula. Meenu malaali mee sheeyxaannitti duula jinniinisitti duula. Gaafa na tuyxe cabxee beeki. Karaamaan hundi seergaa facaate ayyaanni kee hundi seergaa facee. Faca'uu malee salphina malee waa takka hin argattu. Mee ni gartaa'us. Mee akka isin goggodhu ta'u ni gartaa'us. Haala bira hoon. Taa jennaan diddaniimi. Mee nu malaali mee akka isin goggodhu ta'u. Nu malaala isinis viidiyoo tana qabaddaa ta'a Oromoon. Mee akkuma isaan goggodhu laali. Haaliqni kiyya. Qilleensi isinitti duula. Beelti isinitti duulti. Nama sa'aan namni isinitti duula. Qaamni keessan isinitti duula. Ana saricha rabbiitu bitaniimi. Ana maraataa rabbiitu bitaniimi. Ni argitamme. Akka isin goggodhu ta'u. Laal. Waa tokko Oromoon guutuun isin taajjabaa jira. An sireetii irra ciiseetiin osoo na dhukkubu isin gorsaa jira. Isin taajjabaa jira Oromoon. Isin dilla kun mucuma tokkichaa kanatti. Oromumaan narraa isin deebise malee silaa na liqimsitan ka'a. Na liqimsuu kaatanii Maamad Tufaa hedduu. Maamad Tufaa dila tokko kana na dhufanii kana na jedhanii Maamad Tufaa baay'ee. Ani Maamad Tufaa baay'een ta'e. Ammaraataa professional Jaal Diriirsaa Elemuu na beeyta. Maraataa saba Oromoo bal'aadha. Maraataa woonumarraa maraate dubbata. An saba Oromoo irraa hin maraadhe egaa mirguma Oromootiin dubbadhaa mire. Hai. Hayya. Maraataa Jawaar faana godhuu yaadanii jechuudha. Mee gallaali. Laali. Abadan. Angaa ilmoon garaada argeedhaa kuni. Oo garaada murawwaa kayituu kuni. Hee. Boo awwaaraachaaf garte. Gurmuun ta'u. Booraachaaf hin sagaduan. Wallaahi wabillaahi ilkariim. Bo'aan ilmi garaada qalloo. Hee. Aboo waa kana gartee an kanaaf ishiishe. Awa an ilmi garaada anni yaa kun raacha kanaaf waa gurmuun ta'u. Duwwaa sammuu duwwaa kana duraan kanniisa abbaa kiyyaa yaalii sireetiin keessatti horsiisa jedhee
ka'eetiin waa kanniisa sanis keessatti horsiisuun hin danda'amtu. Tiitichaa irraa na dhoorke jechuudha. Tiitichaatti galee sammuusa. Kanniisa abbaa kiyyaan na jisu jeetiin kanniisni abbaa kiyyaa kamilili killolee mataan isaa gaaguraaf illee hin ta'u jee. Kanniisaan duraan kuta baase kuta dachaase. Waan afaan natti banaa tanaas miila baqar waareetiin afaan kaa'e. Akka gaafa kaan madaafa afaan kaa'aniif irraa callisiisanitti. Miila abbaa kiyyaa baqar waaree kaaseetiin afaan kaa'e. Afaan keenyaan cal. Haajujii fi maajuu tana boollattiin isii naqaus. Meeni gartaa. Malee namnummaan tuqeen jiru kaleessa akkumaan ibseesani. Oromoo guutuun taajjabu jirti. Isaan ajaa'ibu jirti. Intala miskiintitti duutee irratti maa dubbattaa ka alamni dubbachaa jiru barbaa. Miskiina rabbii ta duute tanatti qabrii keessatti lafa dhawanii qaba. Laal wanni isaan haasawan. Silaa waan qabiyyee qabaatillee dubbatanii gaarii. Mikniyaatuma isaanii hin beektu uummata kana. Mikniyaanni isaanii guddaan abiyyi itti naafudha. Abiyyi maa qaba irra kaa'u ta'a. Boollatti hunda isaanii galchuu ta'a. Hunda kamiin boo'atis maal boo? Ana abiyyi irraa waan hin beeku hin qabu. An biyyatti hin galle. Wanni naa godhamees hin jirtu. Kamana 40,000-50,000 keessa miliyoonaa keessaa biyyi jiraachisaa ture Johaar faadha. Gaafa sanigaa gaafa gartee maallaqa saniin akkasitti mana san keessa jiraachisu. Gaafasi Johaar gartee gaafasi Johaar bilisoomnee jirraa waan haasa'u wallaalee. Bilisoomnee jirraa biyyiin dubbanne bilisoomnee jirrallee hin jenne bara biyyummaan biyya bulchu muummicha ministeera alamaatii barboo. Johaar ganda keessaatti waliif fiddaa waa'ee. Yoo dhugaa dubbanne Johaar waa takka keessa hin jiru. Johaarunoo ijoolluma feesbuuk irraa naa hojii taphattoota nama malee waa takka waan biraa hin qabu. Tanuma jechuudha Johaar jechuun waan biraa hin qabu. Waan biratti ilaalin. Ijoolluma teenya kun awwalee fa'a. Abdooshoo fa'a. Ani isaan na bira garaagarummaa qabaatan beeku Johaar. Takka Abdeeshooyin zamaanoo keenyaan takka garaagarummaa Johaar na bira qabaatan beeku. Qabaachuufis hin taa'u. Murtii guutoo keenya fa'aadha Johaar na biratti ana. Waa takka isaan gargar baasee hin beeku. Kanaaf isuma gaafa mana san keessaa biyyi jiraachisu. Abiyyiif sagannee sagadaa kanuun jee saganne. Guyyaa 40 hidhee abiyyi balaa fiinxaaleeyyii jalaa na baase. Hajee Johaar silaa abiyyi na hidhuu baate balaan na balleessiti hajee Johaar. Hammaas as garagalee
guyyaa 40 guutuu mana hidhatti nyaatan nyaanne. Halkanii guyyaa dhabeeloyne maleekaa if godhe qajee. Maleekaa akka maleekaa if godhe. Oromootti kijibee Jawaar. Waraana bilisummaa xollaa itti galchee ficcisiise Jawaar. Qaqayroo 72 najjeesuu namarsan jeemmaas lafumaa ka'e ficcisiise Jawaar. Ibidda inni qabsiiseetu Haacaaluu nyaate Jawaar. Wanni Jawaar hin godhin takkalleen Oromoo irratti hin jirtu. Oromoo guutuun ni beeka. Dhugaa Oromootiin dubballee. Dhugaan jirtu tana. Waan Jawaar godhe Abiyyi hin goone. Jawaari ka godhe. Biyya ka walitti harkaan laaqe Jawaari. Way. Waani fi godhe Abiyyi jaa. Jawaari. Mee isaa dubbatu. Oromoo guutuutu beeka. Itoophiyaa guutuutu beeka. Way. Way. Qeyroo Harargeetiif takkallee akkasit dhumanii waa takka godheef hin beeku. Ammarree isa dhaqee gaafatee hin beeku. Gaafa jarri akkas hawwii guddinaatirraa gaafa dhangala'an takka dhaqee gaafatee hin beeku. Maallaquma korojotti guurratee hawwataa'ee fi baddee isarraa bahee jechuu namni kun. Ifa. Kanaaf maraatuun teenyee tan. Maraatuun teenyee tan. Maraatuu Waaqa Oromooti, maraatuu ilmaan Oromooti. Ittiin daballe irraan hin rifne. Waan isin beeytanii jechuun inni haasawaa jiru. Onni isaan maraa jettu. Godhuu qabaa Oromoo akka fedhe godhuu qabaa warri ji'uutu natti iyyaa jechuudha. Oromoo akka fedhe godhuu hin qabu. Ifa. Waan fedhe santu dhufa malee Oromoo akka fedhe godhuu hin danda'u. Hogguutu akka nagaatti amanaa jaa. Akka meeshatti uummata Oromoo kanatti taphate jechuudha. Kun hundi haqa Oromooti. Haqa Rabbiiti. Haqa kanarratti tumsa Rabbiin qaba. Abaa Jaahil guddaadha. Akka Abaa Jaahiliin Rasuulli Rabbii qabsoo qabanitti. Akkasittiin qabsoo siin qabee jira. Ati Abaa Jaahiliin na biratti garaagarummaa hin qabdu. Dhiiga kana hunda danfa hoggaansi arge. Akka Rasuulli Rabbii Abaa Jaahiliin qabsoo qabinittiin qabsoo siin qaba. Arrammoo deebitee jiddugala qabsoo Harargee godhattee siyalaati dammalee. Isaan siyaasaa keessa galchite lubbuutti isaan taphachuu barbaadda. Daldala keenya hundinuu harka dhaabdee hiyyummatti booda nu aansu. Eenyumaa wajjin qabsootti hin seennu qaba. Tamma duraatiifuu galata hin qabnu. Amata 50 jiddugala qabsoo taanee Oromoof duulle. Amata 100 Minilik irraa eegalee numaa duulaa jira Oromoof. Lafarraa duguugamnee bannee.
ati barbaree harka keenyaan dhaabne waan harka keenyaan nuti tolchine namni harka keenyaan tolchine hundi dhufee qabsoo nu ajajuu hin danda'u. Awaash kana gad dabre hoolaa akka keetii barbaadadhu caqeessa. Itti biyya teenya shamarran keenya irraa xiqqaa irraa daa'ima irraa eegalee hojii barsiifna lola osoo hin taane. Khalas sa'aatii tanaa jalqabe waan awaashii gattee kana daldalachuudha barsiifna. Yeroo xiqqoo booda immoo biyya teenya akka dursanitti quufa taate yeroo akka hajjitti jedhanii rakkataan rakkootti ba'uu garta duuba. Biyyaa argeetan yeroo gabaabaa keessatti jijjiirame isiin bidduu usiitii ilaali. Barakaa keessatti bu'uu taa'u yoo namni isitti godaanuu baate usiitii ilaali. Yaa kanaaf jiraadha marree dhagaa wanta jee ayyaa oolani murti goota baraada bareedaa baabbilee juara Oromoo kakanaati yoo marataa professionalli marataa professionala marataa ganda tokko dibbeeka mucaa biyyooti miti my friend mucaa rasuuliyaan mucaa biyyooti miti mi mucaa rasuuli gabricha Allahu karim mucaa rasuul mucaa biyyoon ta'u مخاني خيا خواشي قدي مخان رسولي مالي مكالام بيوتي متي هذا كيسو مخان رسول ربي تيرجين مخان رسول ربي مخانا بيوتي متي أبيخ نتيس لما الرسول مالي لما أنا بيوتي متي دبيك بابتو صلى الله عليه وسلم سيد المذكر سباتي سيفي رسولك يا جلا بيون زنباز هرجع مكان رسول مكان بيو كده بربادا رسولك يا كتابك أبا كتاب القرآن بيون كتابك أبا أبيون كتابك أبا رسولك يا كتابك أبا حديثك أبا قرآن ربك أبا أبيون كتابك أبا نور خينيا جم المرة سبتو كسب بيك هيا ها هيا أصلا تبدي خو غفلا باسه يا أبودي تي شيخو تا قلم زو شيخو تا بايبا ها ورا كرامام كو كوتي سيدربو مخانا رسوليغا تون باللي سافا شي محمد الرفا شد الله مؤمنا فا خرج روش يا مين با
تو شامين كيبا سوالافا جماعة بيجون نقولوا برباد أنا مجرسل أبيون كيتو نزيرا أنا نزيرا أبيون سن نزيرا أنا مجرسل أبيون مسنو أبيون منسنو نزيران سينجي دعاين غدا أبيو سنيف دعاين غدا فاطمة غرادا فاتي artist فاتي كبجمو فيوما فاتي تينيا فان ناوي خغاو وغيا مرغا ينيو وغيا نا بيخا وانو وانكم نيوندو قبنوي تو بردو How do you say? نافي قرقينيو وغيا قوة غينيا ربي ملكي ملكاي قوة غينيا دومي Maratummaa waan guddoo godhanii nutti haasawan. Maratummaa nuti jingarsiifne tan. Akka waan guddoo taatetti marata akka waan maratummaa maqaa kiyyan ta'ini tokkotti akka waan maratummaa maqaa rasuul hin ta'ini tokkotti. Nuno Nabiyyallah Ibrahim abbaan anbiyaa marata. رسول ربي خام أبان فدي ملائكة نندي حبيب ربي صلوات التبوسة مراتا ولا تدبرت وي أبغي رسول الله دالبي مراتو ما تري هو إيش ولا سافي مراتا أبغي رسول الله دالبي وي أسفاتا قدات نبي نوح مراتا نبي يوسف مراتا واللالتو تبرت دوبا خنا بوتين ديا أكنا مراتا جامت رسول خير راجل كبي أنا المساني كمتي بوبا يادو واللالتو تبرت باكومتا نغلال واني ما ننكفني كشاشا وباوان بكنكفني تنغلبا برتي غافسيس لا لو سما باقي يا رسولين أبوتي تيجي نبي الله إبراهيم قال هندا لكنا قد تنيتي هام مني دومان ورر راميل غاوز راميل غاي فتناي سينكو فيسيغا أورومو غايزا ميلا باقا آمي رسولين نسنا والي والله وبالله الكريم بركة قرآن آتين نسنا والي يا جوجي في ماجوج شيطان ربي تني نسنا والي جني ربي تني نسنا والي هو إيجا كنا شفتر ربي متى ولي سنين كابي نسي هرومو كيسا شاف سيتين جرا شاف تيجرا إسن نملا لا فيديو أبارسنا باري خنا إسن نملا حق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الله يا عزيز يا كريم يا الله ياسين والقرآن الحكيم الرحمن علم القرآن
cufeera faayila kana. Lala kan sinje yaasi wal quraanu lake arrahaman allama alquraaniin hin cufee jira sinje faayila kana. Akkanas keessatti dubbadde kana. Kan murtii tana murteessa namicha rasuuli. Seefa al-Akhdariin jedhama. Fisadhe. Murteessaa rabbiitiinis itti murteesse. Mee ati keessaa bahe, mee olii gadi utaalii keessaa bahe mee fitinaa amma hillimaati, hillima rabbii keessin naqee kana mee keessaa utaalaa isin. Boolla rabbiin isitti isin naqee kana mee keessaa bahame. Hadiidaanin isin cufee jira akka zurqalleen hajuujii fi maajuujiitti cufeetti. Hanga rabbiin irraa banii naan juttu isin irraa hin banu qotaa ooltan. Qotaa ooltan. Jechaa ooltan. Abaddan hin baatan. Mee yoo isin baatan. Mee isin qawwaa teessan sanii fi heddummina keessan sanii fi mee lallaba keessan sanii fi kanaan baatan mee isin. Dachii samiin isinitti duulchisa rabbi. Mee ni gartan mee. Sa'aata naa eegaliinu malaa elime.